If you feel sad, open the Get and Listen to Bari show. I am feeling sad. I am so happy. Gurbaa tokkotu hiriyoota isaa fudhatee warra soddaa ilaaluudhaaf gara warra soddaa deemaa jira. Osoo gara warra soddaa hin deemuun jalqabin dura wal gorsan. Warra soddaa hoggaa dhaqan waa hundan dubbatanii waa hundaas hin ja'anii if eeggannaadhaan deemanii jedhaniin. Saniin qoree warra soddaatis hoggaa nyaata nyaannuus qoree warra soddaa hodduun goggoysinuu qaaniidhaa jedhanii wal gorsan. Ammaas gurbaa tokko isaan keessa jira. Gurbaa jirjira batatte haalan dubbiin beekne haasawaan beekne ka'u marka haasoo tokko isaan keessa jira. Aboo ati afaanin si ajaa'aa hoggaa warra soddaadha inni hin dubbatinii jedhaniin. Hayan dubbadhu eega afaan ajaawan jeetus. Warra soddaa hogguma dhaqan haati soddaa haasawaa gaa ijoollee haasawaa ilmaan kiyya haasawaa gaa ittiin. Jarri kun akkanatti haasawaa akkanatti jaarsa soddaati wajjin haasawanii kun hin dubbatu kan afaan isaa jaawan dubbatan jedhaniin kun cal jeetuma ta'a. Yaa gudee ati maan dubbanne jetteen bar jara kanaatu afaan isaa jaawanaan jee tanaaf hin dubbanne jee lakkisina jaawanii yaa gudee naasi harkaa afaan kee bareedaadha qulqulluuna jaawanii haasawaa tokko illee hin jetteen. Mucaa fadhiidoo tokkoof jaarsa soddaadha beektaa hamataa guddaa. Erga jette gaanumaan haasawaa mee guyyaa dhaltu mucaa mataa guddaa kun akkamitti keessaa bahee jireenya. Gurbaa tokkootu jaarsi soddaa ilaaluudhaaf hiriyoota isaa nama lama fudhatee gara mana warra soddaa dhaqe. Mana warra soddaa dhaqee bulanii ganama haati jaartiin soddaa fatara
marqaa hanu shuroo affeeltee dhadhaa walakkatti urtee dura keeysee loon ilmuudhaaf ciicoo fi okolee fudhattee gara loonii gabbaate. Jara kana keessaa gurbaa tokko jira. Jirjiraan karbi jirjira mataa gubbaatti buuse. Jarri dhadhaan keessaa dhumnaan dhadhaan itti nuna qaje'ee siree jaartii soddaa seenee buchuma dhadhaa fuudhee gabbaase. Dhadhaan qorraadha. Baay'ee qorree jira. Yoo ho'isan malee yoo guututti qaqqabna jedhan wanni buchuma keessa jira guututti gad naqamti jechuudha. Buchuma kana dhadhamu qorraa kana fuudheetuma qorii yookaan killa marqaan keessa jiru kanatti fuula gad deebise. Dhadhaan wanni buchuma keessa jiru guutuun qorii irratti gad deebite. Warri dur yookaan warri baadiyyaa dur akkuma beekamu wanni isaan afatan gogaa looniiti. Yookaan kalloo looniiti. Kalloo loonii kana gubbaa dhadhaan qorii guuteeti kalloo kana gubbatti ol bahee kalloo kana gubbaa rakka bishaanitti kan akka galaana yaa'e. Ka intala isii fuudhee fi hiriyaan isaa tokko nama lama warra naamusa qabu kun. Warri naamusa qabu kun naasuudhaani bakka itti galuu hin qabnu qaanonni jedhanii naasumaan achuma akkatti lubbuun keessaa baatee achuma dhuman. Jarjaraan kun qorii bira taa'ee jaartii soddaa eege. Jaartiin soddaa hoggaa loon elmitee aanan isaanii kennuudhaaf ol seentu jarri lama dhuman. Dhadhaan itillee gubbaa akka galaanitti kana yaa'a. Maaltu maal ta'e jette jaartiin soddaa ol fiidee dhuftee. Yaayyoo yoo jarjaraan marataan kunis. Warri du'uu beeku ni du'e an du'a wallaalaa fi nasitti eegee ta'e jedhe. Jaartii soddaatu mucaa fadhiidee qabdi. Jaartii soddaatii fi gurbaa soddaati. Manni isaanii ol addaan fageenyaan qaban. Jaartiin soddaa gurbaan soddaa isii kuni hattu. Isiin guyyaa hunda aanan ciicotti nayixeetuma haa bureetti nayixeeti haanaa isitu jettee biraa deemti. Gurbaan kun guyyaa hunda dhufeetoo mana jaartii soddaa seenee aanan dhuga. Guyyaa hunda numa dhuga. Arraas numa dhabdi aanan boruus numa dhabdi guyyaa hunda numa dhabdi. Guyyaa kaan fadhiidoo kanas keeysee mee waan aanan kana dhugaa oola wallee adurreedha. Mee as taa'ii eegi jettee fadhiidoo afaan karri biddaa keessa deemte. Fadhiidoon sunsuma yookaan dhandaarraa afaan karri biddaa taa'u kanaa fi isiin mataan sii wal maqixaa waliin caalan. Fadhiidoon hanguma dhandaarraati hanguma sunsumaati. Gabaabina namni seerku hin jiru. Daaraa keessaa firii corotti fadhiidoon akka lukkuutti. Gurbaan akkuma dur bare fiigaa dhufeetii mana jaartii soddaa seenee booroo hutee buchuma fiqqabee qaa godhee hoggaa garagalu ruurriin afaan karri biddaa teessi. Ruurriin sunis maal jette innis ruurri tana firaa sobuudhaaf jeen. Ruurriin wanni karaa dun sobdu bakka taraan tutturree jettee jiran. Gurbaa soddaatu warra soddaa laaluuf dhufe. Warra soddaa laaluuf akkuma dhufetti namni hundi ollaan bahee ollaan jaartii soddaa isaa bahee hundinuu obboleettiin jaartii isaa obboleessi jaartii isaa firri ollaan hundinuu qorii fidee dhufe. Aanan fidu qorii fidu nyaata adda addaa kana fidu gurbaa soddaa nyaataan simatan. Namni hundi qorii tiyyarraa tokkuma tokko nyaadhu jedhan tokkuma tokko tiyyaas tokko tiyya nyaadhama qabdi tiyyaas nyaadhama qabdi jedha namni hundi. Kanaafuu qoriin hundi nyaadhama qabdi waan ta'eef qorii hundarraa tokko tokko waan nyaataniif gurbaan osoo tokko tokko nyaatu osoo tokko tokko nyaatu nyaataan ifa laake. Humnaa ol nyaate. Namni hoggaa beeltira turte humnaa ol yoo nyaatanii bohooqa. Gurbaan bohooqee halkan keessa garaan qabe. Mana jaartii soddaa seenee rafee waan ta'eef halkan keessa lafaa ka'ee suuta jaartii soddaa firra laalee albaatiin isa qabnaan karaa alaa qajeele. Yeroo karaa ulaa bira ga'u ulaan jaartii soddaadhaa namaan banamu. Isii malee namni biraa banuu hin beeku. Gurbaan ulaan bareedee ulaan banamuu fayyadde. Hanganumatti albaatiin itti jabaatte. Qanneen itti jabaatte. Harka durra kaayatee albaatii dhorkuudhaaf yaakatti jufana. Jaartii soddaa dhageesse. Siyaarte. Waan biraa isii waan inni waa ta'e seetee maal ta'e jettee dhuftee waan waadira seetee wal hedduu kanarratti.
dhuftee gurbaa soddaa harka durraa butte. Harka durraa bu'uun baateen taat. Yaa ayyo hangal baatiin dhumtutti dhiisee obseetuma wodoggaal baatii fixate yaa ayyo waan hin beeyne jenni maa harka durraa namutti haa jeenyan. Gurbaa soddaatu imaltuu deeme abbaan manaa jechuudha. Jaartiin soddaa inni akka imaltuu deemeen jaartiin soddaa isaan laaluuf dhufte. Isaan laaluuf dhufnaan haati mana isaa haadha isii keessummeessitee guyyaa san ollaa isaanii waan aruuzaa jira cidhaa jira fuudhaa jira fuudha warra ollaa san dhaquudhaaf akka tasaa abbaan mana kiyyaa dhufuun ol jettee nyaata isaaf keeysee ijoollee bira naaraf jettee ilmaan isii keessa dhiifattee haadha isiidha fuudha warra ollaa san deemte. Fuudha warra ollaa san akkuma deemtetti isii duuba abbaan mana isii gale keessummumaarraa yeroo galu abbaan mana isii mana seenee isiin rafaa jirti jedheetuma jaartii soddaan rafuu jira garuu inni tarafuu jirtuun isiidhaaf ta'a haadha mana isaatiif ta'a. Nyaata nyaatee hirriba keessaan kaasu halkan walakkaa halkan qixxee jirra waan ta'eef hin kaasu haaraaf tuudhis jeetuman soota laalee nyaata nyaatee erga nyaata geessee booda jaartii soddaan maa yaabbatin haadha mana isaa seenee. Osuma yaabbata jiru yaabbiin itti sanuu didde. Itti sanuu dinnaan selmaa egaa yaabbiin hin taane har'a jeen. Yaa gudee baraana. Amma sagalee jaartii soddaa jettee rifatee yaa daade jenaan. Daadee rabbi sirraa hayaas waan kaaftee lama gargarsii baasee teenyal. Guyyaa tokko gurbaan tokko fuudhaaf osoon dhalaa barbaadu zamana dursan dhalaan hedduun jirtu dhiiraatu jira malee dhalaan baay'inni hormaata dhalaadhaa kun akka ammaa kanaa miti hin xiqqaadha baay'ee xiqqa. Intala fuudhu barbaadee biyyuma isaanii san keessaa barbaadee maan dhabin. Zamana san uumaan rabbiin uume tun hundinuu afaan walii beeti. Mukaa fi citaan nama beeladaan hundinuu afaan namaa beekan. Afaan walii beekan. Dhagaan hundinuu dubbatanaa bineensi deemu kun hundi afaan namaa ni beeka. Ilma namaa keessaa waan fuudhamnaan sololii har'aa fuudhuudhaaf sololii haa guduunfaa geeffate. Sololihaan kun yoo warri hin beekne yoo jiraatan sololihaa jechuun allaattiidha. Akka lukkuuti gogorrii fi sololihaa jedhanii jiranii bineensa alaatiin allaattii ala galtu malee lukkuudhaan garaagarummaan isaanii baay'ee xiqqoodha. Baay'ee wal fakkaatan baay'ee foon isaaniitis akkuma lukkuu nyaadaman. Keessattuu sololihaa akka gaarii nyaadaman jigaa jedhaniiti haxxee hiinee fa'aa akkasitti qabnee nyaachaa turre. Ganda sololihaa kana guduunfaa geeffatee intala. Ganda sololihaa kana guduunfaa geeffatee intala guduunfaa irraa hiikanii fi guyyaan cidhaatis gahee intala baasaniif. Intalti tuni maqaan isii asluulee jedhaniin. Fuuni galee bulanii ganama gurbaan intalti asluuleen tuni faxarani fiddi cireeni fiddi jedhee rafuu jiran isin ciree fiddu. Isiin ganama hirriibaa kaatee subiidhaan akkuma dur barte san eessa jirti kan inni faxara godhu jirtu alawaadaa seentee faxara godhu jirtu kan inni ta'u isiin gara alawaadaan godhe garam kutte dihee keessaa firii haadhachuu kutte. Dihee keessaa soo firii haadhachuuti haati isiidhaa namni gaa yeroo aruusa jiru hanga bobbahanitti haadha faatu nama tajaajila haadha faa obboleettii faa warrumaan nama tajaajila hanga bobbahanitti. Haati xiqqoo irraafattee hanga isaan hirriibaa kaanii jettee subiin dhaquun itti waan qaanfattuuf xiqqoo irraafattee faxara fidde. Xiqqoo irraafattee faxara finnaan asluuleen dihee keessaa firii haadhachaa jirti. Asluulee maal godhu jirta jennaan faxaratti hin jirteen maal faxara jirta garee firiitichaan haadhachaa jira jetteen. Yaa asluulee kootti faxara naaf fedhe kootti yaa gudee kootti sana nyaatan jetteen. Lakkeeni dikkumatti keessan naa wayyaatan maan biree waan wanni hin beekne hin beektu jetteen. Kootti didde dhufu kootti asluulee kootti didde.
amma ati gurbaa maal jetteen si magayya asluule intala ambaa fuune waan nuti nyaannu nyaattu waa dilirraa fuune jette jedhu. Karam fagoota'eef sirraan deebisu onneen koo jaalalaan suma kaleellisu tuulamarraanii daandii walloo gahee kan keerra baasa ol ilaalu samii bal'oon yaada kan kenna kaasa tuulamarraanii daandii walloo gahee kan keerra baasa ol ilaalu samii bal'oon yaada kan kenna kaasa yaada kan kenna kaasa yaada kan kenna kaasa yaada kan kenna kaasa